Ashamaa daawwattoota fi dhaggeeffattoota Obsee Shawaa nagaan waaqayyoo waaqa isa jiraataa iddoo fi kallattii irra jirtan irratti haa baay'atu jirtu jechaa arras kunoo deebi'ee dhufee jira. Maal qabattee dhufte? Obseen jechuun keessan hin oolu. Isa duratti garuu chaanaala kiyya kanaaf haaraa warra taatan laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan na bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Warroonni immoo na bira dhaabbachaa turtanis galatoomaa guddaa baay'ee waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jechuun barbaada. Garuu warroonni maatii koo hin ta'in maatii koo ta'aa na bira dhaabbadhaa. Chaanaaliin koo akkuma argitan chaanaalii ganaa xiqqaadha. Chaanaalii guddachuu barbaadu. Kanaaf wal bira haa dhaabbannu, walaa jajjabeessinu isiniin jechuun barbaada. Obboloota koo hundumti keessan laayik gochuun, sheer gochuun, sabskiraayib gochuun homaayyuu hin ulfaatu. Kanaaf laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan na bira dhaabbadhaa isiniin jechuun barbaada. Akkanarratti aga kana ergan dubbadheen booddee har'a immoo Obsee Shawaa har'a maal qabattee dhufte yoo jettan macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko mee har'a waliin akka ilaalluuf gara keessan dhufeen jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u, isa waan hunda irratti nu gargaare, isa yeroo kana nuuf laate, isa kallattii kamiin nu baase waaqayyo haa ulfaatu. Otoo waaqayyo nu gargaaruu baate nama yeroo kana nama sa'aatii kana yoo ta'u dhiisuu dandeenya. Garuu gargaarsi waaqayyo nu baay'ate, jaalalli isaa jaalala isaa nurratti baay'ate nama yeroo kanaa taanee jira. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Macaafa qulqulluu keessaa macaafa wangeela Yoonaas keessaa boqonnaa 10 irraa mee dhageetan ilaala. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Gara sagalee kanatti darbuu kootiin dura gabaabsee waaqayyoon galateeffadhe akka sagalee kana nutti dubbatuuf waaqayyoon nan kadhadha. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Guddaaf kabajamaa taatee isa jirtu waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko guddiseessi galateeffadhaa. Galanniif ulfinni huqubaan elelliisi duwwaadhaaf haa ta'u. Gooftaa kunoo nu gargaartee yeroo sa'aatiif daqiiqaaf sekondii kana nuuf laachuu keetiif maqaan kee haa ulfaatu. Kallattii kamiyyaa waaqayyo guddaa barruun keetiif harki kee nurratti ta'ee jira. Nu gargaartee jirta, nu faanas taatee jirta. Hin beekne harka kees ofirratti arginee jira. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos haa galatu. Kunoo abbaa utuma si galateeffadhu cubbuuf daddarbaa hirmii dhokataaf mul'ataa keenya hundumaaf ati nuuf dhiisi. Beeknee wallaallee kan gooneef nutti gaarii fakkaatee dhufee madaa kee kan tuttuqeef araara kee ati nuuf godhi. Waaqayyo gooftaa sagalee kee kana nutti dubbadhu. Humni sagalee keetii kun yaa waaqayyo gooftaa akka sagalee kee kanaan jiraannu akka baroota keenya hundumaa sagalee kee kanatti qabamneetoo jiraannu anaaf obboloota koo kana gargaari. Tokkoon keenya wajjin ati ta'e harki kee firreen kee guddummaaf kee tolummaan kee nurratti haa ta'u. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos yaa waaqayyo gooftaa sagalee kee kana akkan dubbadhu ana garbittii keetis gargaari. Foon kootirraa odoo hin taane hafuurri kee qulqulluun haa dubbatu. Ilaa waaqayyo gooftaa sagalee kana akkan dubbanne kan na dha'u hafuurri seexanaaf daabiloos kallattii kam dhaabbatee inni xiyya darbatu maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Sagalee kana ati nuuf hiiki humna hafuura qulqulluu naaf kenni maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin ameen. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Wangeela Yoonaas boqonnaa 10 lakkoofsa 11 irraa dhageetan dubbisa. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Wangeela Yoonaas boqonnaa 10 lakkoofsa 11 irraa dhageetan dubbisa. Akkanidha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Yesuus tiksee isa gaariidha jedhe. Yesuus tiksee gaariidha. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Yesuus tiksee gaarii ana. Tikseen gaariinis lubbuu isaa oolotaaf hin kenna. Tikseen dhugaa utoo hin ta'in bitamee kan eegu oolotas kan isaa kan hin ta'in hiyyeeyyiin oolotatti dhufuu yommuu argu oolota dhiisee hin baqata. Hiyyeeyyiinis oolota butee warra afan hin bittinneessa. Namichi hin dhimmu tiksee gaariin ana. Ani oolota koo beeka, oolonni koos ana beeku. Abbaan akkuma ana beeku, anis akkuman abbaa beeku. Anii fi oolonni koo wal beekna. Lubbuu koos
oolota koof nan kenna. Warri golaa kanatti galan malees oolota kan biraa qaba. Isaanis yaasuun anaaf hin ta'a. Sagalee koos hin dhaga'u. Walitti karaa tokko hin ta'u. Tikseen isaanis tokko hin ta'a. Lubbuu koos dabarsee fudhachuudhaaf waan kennuuf abbaan koo na jaalata. Omtuu lubbuu koo na dura hin fudhatu. Anumatu ofii kootii kenna malee ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf omaa deebisee fudhachuudhaafis aboo qaba. Abboommii kan immoo abbaa koo biraa fudhadhee jedhe. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Gadisqee lakkoofsa 19 irrattis akkana jedha. Sababii dubbii kana hundumaatiif Yihuudoonni ammas yaada gargar ba'an baay'ee isaan hafuura amtuun isaan keessa jira. Qalbii deebiseera. Maaliif isa dhaggeeffattu jedhe. Kana immoo namni hafuurri ammaan keessa jiru dubbii akkanaa dubbachuun hin danda'u. Hafuurri hamaan ija warra jabinaa banuu dadhabeera hin jedhu turanii jedha. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Sagalee kana keessaa maal hubanna yoo jettanii, Yesuus gooftaan ani tiksee gaariidha jedhe. Tiksee gaariin ana kan lubbuu koo dabarsee oolotaaf laatu, kan lubbuu koo dabarsee namaaf laatu, oolota kootiif kan laatu ana tiksee gaariin jedhe. Tikseen bitamee dhufe, tikseen qaxaramee dhufe gaafa jedhe bineensoliin oolotatti dhufan, gaafa jedhe hiyyeeyyiin oolotatti dhufanii oolota san achumatti dhiisee ofii isaatii lubbuu isaa keessaa baqata jedhe. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Eeyyen dhugaadha. Har'a aniif sinoo Waaqayyo akkamitti nu eegaa jira? Otoo Waaqayyo nu eeguu baate, otoo Waaqayyo nu faana ta'uu baate, otoo Waaqayyo guddummaa isaa nurratti argisiisuu baate nuti nama hin jiraanne ture. Baay'een nu sakaaluu barbaadu, baay'een nu gaariiduu barbaadu, baay'een nu cabsuu barbaadu. Garuu gooftaan tiksee keenya dhugaa waan ta'eef, tiksee keenya jabaa waan ta'eef, tiksee keenya isa aangoo qabu waan ta'eef nuti dabarree tarkaanfanne, nuti dabarree jiran. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Baay'een bakka jiraachuu malanitti diinonni otoo nu sakaaluu barbaadanu nuti garuu isa kaallamu hin qabamnu, dabarree tarkaanfannee jiran. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Maaliif hojjettanii? Tiksee gaarii waan qabnuuf. Namni tiksee gaarii hin qabne, oolonni tiksee gaarii hin qabne oolota badduudha. Oolota alatti kufani, oolota alatti bineensi nyaatudha. Nuti garuu tiksee gaarii waan qabnuuf bineensa alatti nu nyaatu. Hin bannus, hin kufnus. Waaqayyo kallattii kamiin nu gargaara. Waaqayyo kallattii kamiin nurratti ta'a. Har'a baay'een keenya haalli mijachuu yoo dadhabe, haalli toluu yoo dadhabe Waaqayyo irratti gungumuu dandeenya. Garuu haala keenya san gararraa kan jiru gooftaa Yesuus Kiristoos. Inni bara baraan nu eegu. Rakkina keessatti, kufina keessatti, gadda keessatti, dadhabbii keessatti inni nu faana ta'ee Waaqayyoon duwwaadha. Baay'een keenya har'a yeroo dadhabnu, yeroo hir'uu keenya arginu, yeroo guutuu keenya dhabnu, otuma xaaruu otuma hojjennu maaliif nu guutuu didee jennu gungummii guddaa kaasuu dandeenya. Garuu Waaqayyo haala keenya san irrarraa jira. Haala keenya san gubbaa jira. Inni bakka hundatti nu eegee, inni bakka hundatti nu tiksee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bichaadha. Baay'een har'a warroonni
tiksee warroonni waaqayyoon dhiisanii akka fedha keenyatti hin jiraachuu dandeenya warri jedhanii akka humna keenyatti akka dandeettii keenyatti akka beekumsa keenyatti hin jiraanne warri jedhan meeqatu har'a lattafa meeqatu har'a kufaa jira meeqatu har'a rakkina adda addaa irratti gahaa jira garuu aniif isin waaqayyo waan nu gargaareef gaarummaa isaa harki isaa guddummaan abbaa isaa waan nurra ta'eef gargaaramnee dabarree jira kanaaf gooftaan ani tiksee isa gaarii jedhe galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Oolota kootiif jedhe gooftaan lubbuu koo dabarsee nan kenna jedhe garuu tikseen bitamee dhufe jedhe tikseen qaxaramee dhufe lubbuu isaa dabarsee oolota kiyyaaf hin kennudha. Oolotaaf dabarsee lubbuu isaa hin kennudha. Oolota san yeeyyii jalatti dhiisee bineensa jalatti dhiisee orma harkatti dhiisee lubbuu isaa keessaa baafata jedhe. Ani garuu oolota koo jedhe yeeyyii jalatti sin dhiisu orma harkatti sin dhiisu ani oolota kootiif lubbuu koo dabarsee laadde. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Kan akka Yesuus hin jiru. Inni lubbuu isaanuuf dabarse. Inni kallattii kamiin nu gargaare waaqayyoon bichaadha. Abbaan ofii kan nama gargaare. Haati ofii kan nama gargaare. Obboleessi obboleettiin ofii kan nama gargaare. Hiriyaan akkam jaalatan kan nama gargaarre waaqayyo nu gargaaree jira. Waaqayyo nu faana ta'ee jira. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Kanaaf obboloota kun jabaadhaa. Waaqayyo irratti hin gunguminaa. Waaqayyo irratti hin ka'inaa. Haalli mijatus mijachuu baatus gungummii keenya gararraa kan jiru. Jechoota hunda gararraa kan jiru. Haalota hunda gararraa kan jiru. Gooftaa Yesuus Kiristoos bichaadha. Kanaaf jabaannee waaqayyoon haa kadhannu. Jabaannee waaqayyoon haa galateeffannu. Isiniin jedha. Asuma irratti viidiyoo koo har'aan dhaabaa. Dogongora sagalee kana keessa jiru dhiifama naa godhaa isiniin jechuun barbaada. Warroonni immoo viidiyoon koo isinitti tolee laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan koomentii jalatti irree yaada jiru naa barreessuudhaan na jajjabeessaa. Dogongora yoo qabaadhes akkan dogongora koo sanirraa of eeggadhu, akkan dogongora koo sanirraa dhaabbadhu, akkan dogongora koo sanirraa deebi'uuf koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jechuun barbaada. Warroonni immoo lakkii dogongora kee keessas hin jiru jawaadhu akkanumatti itti fufettanis koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jechuun barbaada. Yaadni koomentii isinitti naa kennitan waan na jajjabeessuuf koomentii naa barreessaa isiniin jechuun jaaladha. Viidiyoon biraatiin deebinee amma walitti dhufnutti horaa bulaa.